السلام عليكم يا جلالا يا مكرمون عارفة صابونا قلنا بك جلالا بيكم عارفة صابونا قلنا بك جلالا بيكم السلام عليكم يا جلالا يا مكرمون عارفة صابونا قلنا بك جلالا بيكم Arba sabona ganna barki jalala no baigam jimman ko da wakame ka baufani jimman ko da kufani da ki alifon nar gufani Dikko siyo bikabe da wakame ka baufani Jimman ko da kufani da ke hadagan ko argufani Dikko siyo bikabe adawakame ka baufani Dikko siyo bikabe adawakame ka baufani Family ko yaade wallahi me namni akka kun family keessa yaaddan haadha keessan, abbaa keessan, obbolaa keessan, haaliif ollaa keessan, safara keessatti guddattan, umrii ijoollummaatiin maatiirraa fagaatanii biyya ormaa jiraachuun baay'ee tokko ulfaata. Itoophiyaatti dhalanne biyya ormaatti guddanne. Wallahi አንዳንዴ በቃ yeroon jara yaadadhe gisee maatiin biyyaa kottu jedhan kaasata yeroo ayyaanni dhufe kun yeroo ayyaanni ga'e yeroo namni kolfee taphatu maatii na yaadachiisa ni yaadadhaan atoon bira jiraadhee maaliin qaban jedha isa wallaa dhaajjara wallaa buna waamnee waliin teenye nyaanne dhuyne uffannaa haaraan yeroo nu bitamee dhufe haammannee bira bullee ganama kaanee uffannee hiida salaannee dhufnee jara wallaa buna waamnee yeroo bunni dhugamee kee ijoolleedhaan wal fuunee baane ganama baanee galgala gala isa wallaa deemanii wal eebbisan takka Baga waggaa geessan አመት በዓሉ ሲመጣ ሁልጊዜ አስታውሳችኋለሁ። የሀገሬን ትዝታ መቼ ነው የምረሳው?